Ashama Arkafun kun satellite television Ethiopia saganta afan oromoti amodu sunages now duwelin ana manuel mangistuti gasta sonni fi ogeyin camera media srati kantaan ogesonni afuri mirgi wabi ayamame fi jiram guyar amana murti sadarka olana aradati ya chuni gafi mirga wabi akka egamuf yesani furachuni manne murti chicha toko tokkon isani wabi birri kuma kudanini akabahan ayame jiram magala finfinneti virusi corona amamusa walqabate qajel famne tarifa tajajila gejjiba fi dandeetin feumsa akafo yu tasufa mejram abban taita gejjiba magala finfinne fo yensi chalalchsun ebsalate jram ebsasani mini basin autobus yam bassa shaggari fi haigerin tajajila gejjiba ummatalatan ba inani teson sani akafi an murtese jras taski won mini basin teso dumana malama olfe u hindandamu ibjeda ibsi charatim konkolatonni bajaji abba milla sadifi afuri shuferi walini nama sadifi o kadandanis ibsamiram babur salpani qajel fama labsi yero arifachi sa dandeti feumsasa ibanta demishan qofata jajile kan kenne yero amma gar ibanta turbata mishanitu olguddatiram tarifa wali walqabate decha kaffalun hafe foye insimadala wata era foye insimadala wata esmurtairam bur makanani tarifni tas taxi hanga kilometri lama tuqashani dura birri tokko fi santima shantama kantureero amma birri lama kataw kilometri lama tuqaja hanga kilometri shani duran birri sadi ture amma birri afura kataw kilometri shantuqa tokko hanga kilometri torba tuqashani duran birri afure fi santima shantama ture amma birri ja kilometri torba tuqaja hanga kilometri kudani duran birri ja ture amma birri sadet kilometri kudan tuqa tokko hanga kilometri kudan lama tuqashan duran birri torba fi santima shantama ture amma birri kudan kilometra kudalama fi tuqato kwanga kilometra kudashani duran birri sagal ture amma birri kudalama kilometri kudashan tuqato ko hanga kilometra kudatorba tuqashani duran birri kudan fi santima shantama ture amma birri kudasadi kilometri kudatorba tuqaja hanga digdama duran birri kudalama ture amma birri kudashan kilometri digdama tuqato ko hanga digdami lama tuqashani duran birri kudasi santima shantama ture amma birri kudatorba kilometri digdami lama tuqashani hanga digdami shani duran birri kudashan ture amma birri kudasagal kilometri digdami shan tuqato ko hanga kilometri digdami torba tuqashani duran birri kudaja santima shantama ture amma birri digdama kilometri digdami torba tuqaja hanga soddoma duran birri kudasadde ture amma birri digdami lama ta'erasim namni iyama mefi ala fe'uni birri kuma tokko egale tarifarra kaffalchisun birri kuma tokko dibbashani egale akkadama musabbanta iticha beksejram godina shwabaha ana wanji bakka moyeti jeram tutu orun kote bula ibato koftor batama bala lola bishan hida koka rat ufe ni gutu magutu tijela barbada usa isatif ipsani jirum. Nanno oromiya godina shwabaana wanji bakka miyo jeram tutti hidi koka gute bishan angala susani orun kote bulota nanno tijelata nirrami daka kapsi se jiram. Roba ganna kan jabate roba jiru nanno affari fi nanno oromiya bakko tokko tokko timmi daka kapsi se akka jiru snibe kamam. Kote buloni orun sani bishani hida koka angati famun gutu ma gutu tijela barbadaye mida sani ragei fi motu mala kamali sani gochu qabulaalchi se isaati takkas jechuun himaniirum yaa magaan koo udda taabakkalaan jedhamaau jiraata ganda keenyaati yooti akkanatti aanan keenya aanaa adaamati yaa'u walumaa gala bishaan kun guutummaa isaa qabeenya ummataa kan miidhedha sababii bokkorraan cabse bokkummoo achumaan kana cabse namoota qabeenyi qaban hundumaa kan jala miidhe namoonni yeroo kanatti waan garagaraa qabeenyas ta'e maalis akkasumas xaafii kan facaafateera inni boqqoolloo isa facaaseera harki caalu guutummaan isaa otoo lafti duwwaan hin jiraate guutummaa isaa qabeenyi isaanii kan barbaadaa'e kanaaf immoo dhaabbanni kun waan jedhuu fi murtee gammaatti uummata kanaan gargaarus ta'ee deeggarsas ta'ee uummataaf akka wanti tokko laatamu sababii qabeenyi hundumtuu kun miidhamerra kan kee mootummaanis qaama kana ilaalee badii jiru hundumaa ilaalee gargaarsas ta'ee waan gargaraatiin akka nu bukkee dhaabbatu akkuma gargaartan kun guutummaa isaa maasaa waliigalaa kan ta'e uummanni isaa immoo uummata nama 279 ta'uu isaa
Undum tu mata mata sahing kabinnya wan fajasan. Akat tegal fajunan dengannya fumani karena sabi mida majuru fumatumani mui sangat tiara jerufi. Wan dabar sukab mata fiyada kenu kab. Kasuma semua kayu fundra ilal cise. Fundra tu mana mni akak abdi gada tu. Ingo dong. Kasuma semua wan juru undum aku kende fate. Kalau ti tin mui sang kunde moto. Yaade jiru kan dee fatenu si moe saruka rere yaade nunga ba. Halwa wal fakatu ni baka wanji malka addaje na muti. Ote bulo ni ibalama oltani itak ok agute tangala usan. Kabe njisani fi meisha nisani itikon nankotan. Gutu mwaguru tijalabar badaw isatif epsanirum. Ote bulo ni ibalama oltani kef kabe njisani ra buka unina no gara rakubatani akajirani zbekun dandamiram. Kabin sareen farratti of eeggannoon godhamu qaba jedhame. Sadarkaa biyyaatti vaayirasii koronaattisuu fi to'achuu fakkaataan labsii yeroo muddamaa bahee kutaalee biyyattii keessatti akkaataa qabiin sareen faarratti of eeggannoo barbaachisaa taasifamu akka qabu giddugalli qindeessa balaa fayyaa hawaasa Itoophiyaa hubachiiseera. Daayireektarri taanaan istituushinii kanaa obbo Haacaaluu Abbaayinee wayita sirna awwaalchaa geggeeffamu namoonni hedduun bakka adda addaarraa waan walitti dhufanii fi COVID-19 daddabarsuu fi carraa'amuu kanaafu. Hawaasni weeyita sirna awwaalchaa geggeeffamu labsii yeroo muddamaa fi bahee hubachuun of eeggannoo barbaachisaa taasisuu qabas jedhaniiru. Kana dura sirna awwaalchaa raawwachuu fi bu'aan qorannoo COVID-19 hanga qaqqabu eegamaa kan ture fooyyee adoolessa 11 bara 2012 irraa eegalee komii hawaasaa dhaga'uun sirna awwaalchaa turse hafe samuu dareen fa'aa akkuma fudhatameen akka geggeeffamu murtaa'eeras jedhameera. Dhaabbileen fayyaa alatti wayita duuti mudatu COVID-19 ittisuu fi of eeggannoon akkaataa labsii yeroo muddamaa baheen hojiirra oolchuun akka qabus instituutiin kun beekama. Exegram maddu kana tajaajila odu Itoophiyaatin jiadar bi angora kafamani kan turan presidenti Mali Ibrahim Boubacar Keye tantor bandar be iba musani ni hospital biyetti senunsani be kamijram Kondallu murii gannas torbaata mishani kuni amma wal ansafi gara United Arab Emirates imalaniru. Boubacar Keya taanii kan turuu dhiigaatiini akka hubaman aangoon humna waraanaa himaniiru. Humni waraanaa biyyatti aangoo harka qabu mormitootaa fi gareewwan siivilii waliin mariirra jira. Humni waraanaa waggaa 2 caalaa aangoo of harkaa hin tursuus jedhee jira. Qondaaltonni biyyoota dhiyaa Afrikaa ammoo humni waraanaa 70 aangoo dabarsuu qabas. Jani jirum president Keyata ni hagaye darbe gafa guyya 18 bar 2022 ture mormi ummata yero era boda angora kan kafaman immota rakko man kanena kamala maltumma yumma filo tesen tota jaidis tota ofin jiran ofirra qolachu abu president chatin jani rum lolton motumma gamto mani france fi kan humna warana mali degeru ale la ra qolacha turun sani si nibe kamam Presidenti mana maree birmadumma Sudani General Abdul Fattah al-Buhari ni daawwannaa hojii fi asmara galuunsaanii dhagahame jira. General Abdul Fattah al-Buhari wayita asmara gahanii presidenti Eritiriya Isaayyaas Afwerqii simannaan taasifaniiruu fi aangoonni lamaanii hariiroo biyyoota lameenii irratti akka mari'atanis ibsameera. Presidentiin Eritiriya Isaayyaas Afwerqii baatii tokko dura gara Khartoum imaluun hariiroo biyyoota lamaanii irratti mari'achuun isaanii ni yaadatama. China ni biyyoota Afrikaa sadii keessatti buufata waraanaa ijaarrachuu fi akka ta'e beeksiste jirti. Akka gabaasa barruunii dhimma humna ittisaa gabaasu pentagoonii karoora waggaa damee waraana chaayinaa ilaalchisuunii torbee kana keessa baaseen keeniyaa taanzaaniyaa fi angoolaan biyyoota hedduu chaayinaan feetu keessaa isaan ijoodha jedhameera. Mootummaan biyyoota sadeenii hanga yoonaa dhimma kanarratti homaa hin jenne. Gabaasni kun erga torbee darbe maxxanfamee ijoo dubbii ta'ee turuunsaas ni beekama. Gabaasa bahe kanaa wal qabatee kanneen odeeffaman jiran keessaa tokko biyyoota chaayinaan filatte dhimmicha irratti mari'achuu akka danda'anis himameera. Chaayinaanii durumaanuu buufata humna waraanaa Jibuutiidha kan qabdu yoo ta'u humna galaanaa qilleensaa fi lafoo daangaa biyyoota ceetee cimsachuu fi buufataalee dabalata.
taasi barbaddi jedhameera. Chaayinaan biyyoota akka Myaanmaar, Taayilaandii, Singaapoor, Indooneeziyaa, Paakistaan, Sri Lanka, Yuunaayitid Arab Emireetii, Cheelsii, Taajikistaan keessatti karoora kana kan qaqqabdus ni beekama. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu kee xumurree jirraa qophiilee hafan waliin turtii gaarii. ከአንድ ጉልበተኛ ብዙ ጊዜ ደብሎ ወደ 9 ጉልበተኞች ተሸጋግራለች ሀገሪቷ መንግስት መሰረታዊ የሆነውን ስራ ለመስራት የተቸገረበት ነው። ወይ የዜጎችን ደንነት በህይወት የመኖር ደንነትን ማስጠበቅ ስራ የመንግስት የመጀመሪያው ቅድሚያ ስራ ነው። ያን ሁሉ የተነጠቀበት ሁኔታ ነው። የኢትዮጵያ ፖለቲካ የመለሰ ከድጡ ወደ ማጡም የሆነው የቁስለኞች ፍትጊያ አሁንም ስለቀጠለ።